Amma wanti suni mataa. An akka waraabamee sheersii godhee bara farsoo akka mucaan waraabee. Inuu inni shirritii walitti qaba jedheeti akkana goonaan inni mataa ala kaayya. Yoo simaa goon hiite qumxaa kaayyattee inni keessan ta'u mataa ala kaayyata. Ala kaayyatee. Inni shirritii walitti Amma bari amma sanii miti, wanti ajaa'ibu keessa maa inni beekatu. Ani kan na ajaa'ibe maalidha? Arichi gurraacha basantu si ajaa'ibe afarsaa. Maal jedhee duuba na ajaa'ibeera la viidiyoo la. Viidiyoo irra deebi'ee ilaalee wantichi gurraacha baasuun isa ajaa'ibee bara mana beekaa. Mataan dhukkubee wallaan soofallu. Gurbaatu surumba irraan qeerroon na kolfisiise rabba alkaaba. Hin taa'u sun dhugumaatiin. Maaltu na aarse beektaa bara? Maaltu na aarse beektaa? Namuma isa dhiyaatu kan qubna gadii godhee waan kana haasa'u na aarse mana banateerra. Eeyyuwa. Bar kuni na waan ta'e beektaa. Nama isa dhiyaatu. Kuni waan ta'e dirree beektaa. Afarsoo yoo barbaade, afarsoo dhugama yoo barbaadde adda bilbilii fi ergiif rakkoon qabu mucaasanii rakkoo miti kuni. Amma afarsoo namni hin beektu. Iyyaalamee maal irraa fuudhuu barbaadda? Akkanaanu bayin agarsiisa jetteeni abdii eenyu mucaa walloosa mucaa jimmaa san bara kaanii miira keessa seenee ayi baasee isinii argisiise dhiira laal. Akka dhiiratitti ayi baay'ee Salaamu alaikum. viidiyoo guutuun isinii argisiise. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Miira keessa Mucaan galtee akkuma inni afarsaa. jedhe Miira maalii abbaa, miira maaliiti yaa kifrii bara anumaa akkana taa'u. Laala akkana. Wallaahi. Nama kun ala ba'u ka'ee bar tuffeen hin dhaabata ala ba'u ka'ee bar rakkoon. Wanti gurraachi sana kun. Wallaahi adiyyuu akkasitti argee wanta gurraacha sana. Maarree kennan qamaanu hin sakkarru hin dhuynu akka mukaatiin nu dhaabatan wanni hambinu sodaattuu duraan. Muluu keenya takka jira. Ansanii kan ajaa'ibsu an amma yeroo shanaffaa jaaffaa ka argu ture meeshaa afarsaa kana. Yoo irra hajaan amma inni gurraattiin xiqqoon tun kana taate afarsaa meeshaan kee ol deemaa deema immoo gad deemaa deema mee wooma kanatti naa baasa rabbisi. Wajjiree manzila afarsaa meeshaa kee ergee namni barreessuuf sassila. Viidiyoo gama biraa argee namni manzila barreessaa ture moo jechaa ture manzilan turre beekta. Guddachaa deema moo xiqqaachaa deema afarsaa. Bara 2023 meeshaan Na dhibee bar, na dhibee bar. Aynoo na dhibee wallahi, dhugaa dubbachuu. Baay'ee na dhibee. Walla ati immoo yoon ibsu suuraa bara 2023. Ajandama kana jijjiiraa jiru bakka abboo namni as keessa jiru kun martu dhiiraami wanna kanarraa maaltu haasa'uu barbaachisa bira tara. Nama nama aarse hin jenne malee jiru bar sanarraa dubbachaa hin jirru. Afarsaan fannaa naaf kofallee taphachuudha malee wayi wantiidha. Bar kuni hammum koflaati malee ilaa. Hammum koflaati malee wanni xiqqoo sila ajandaa ta'uu qabu yoo namni iimoorra waraabu yookaan miseenjararra mee akkana godhi mee akkana jedhee yoo waraaban nama qaaneessa malee kuni agartee inni shirrixii walitti qabeedheeti wanti mataa ala akka kaa'eeru inni irraan hubanne sunuu yeroo san deebise barsa kan diishanii. Namni 700 irra jirtan kun as jala hin beekamu. Yeroo jalqabaa. Hai, aboo mucaan as jira. Allah, ay Mubarak kana godhe. Mubarak. Asirraa waraabbii jalqaba. Yeroo waraabbii asirraa jalqabe. Waraabbii laa waraabbii daqiiqaa 3 asirraa jalqabe. Obbo kiyya Asirraa jalqabe. Mubarak akka. Mee Mubarak bari. Video. Amma wanti suni mataa. An akka waraabamee sheersii godhee bara farsoo akka mucaan waraabee. Inuu inni shirritii walitti qaba jedheeti akkana goonaan inni mataa ala kaayya. Yoo simaa goon hiite qumxaa kaayyattee inni keessan ta'u mataa ala kaayyata. Ala kaayyatee. Inni shirritii walitti Amma bari amma sanii miti, wanti ajaa'ibu keessa maa inni beekatu. Ani kan na ajaa'ibe maalidha? Meeqa? Ada gurraacha basantu saja biar afarsa. Maali jedhee ani kan na ajaa'ibeera la viidiyoo la viidiyoo. Video irra deebi'ee ilaalee wanti gurraacha baasuun isaa ajaa'ibee bara mana beekaa. Garaa dhukkubee walaa soofallu. Gurbaatu sunuun ba'eerraan qeerroon na kolfisiise warra balkaaba. Taa'u sun dhugumaatiin. Maaltu na aarse beektaa wara? Maaltu na aarse beektaa? Namuma isa dhiyaatu ka qubna gadii godhee waan kana haasa'u na aarse mana banateerra. Eeyyuwa. Bar kuni na waan ta'e beektaa. Nama isa dhiyaatu. Kuni waan ta'e dirree beektaa. Afarsoo yoo barbaade afarsoo dhugama yoo barbaadde adda bilbilii fi ergiif rakkoon qabu mucaasanii rakkoo miti kuni amma afarsoo namni hin beektu. Iyyaa lamee maal irraa fuudhuu barbaadda akkanaanu bayin agarsiisa jetteeni abdii eenyu mucaa walloosa mucaa jimmaa san barakaanii miira keessa seenee ayi baasee isinii argisiise dhiira laal akka dhiiratitti ayi baay'ee iyyuu viidiyoo guutuun isinii argisiise. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Miira keessa Mucaan galtee akkuma afarsaa. jedhee Miira maali abbaa miira maaliiti yaa kifrii bara anumaa akkana taa'u. Afarsa. Wallahi. Kun ala ba'u ka'ee bar tuffeen hin dhaabata ala ba'u ka'ee bar rakkoon. Wanti gurraachi sun kun Wallahi ani yoo akkasitti arge wanna gurraacha sana. Maarree kennan qamaanu hin sakkarru hin dhuynu akka mukaatiin nu dhaabatan wanni hambinu sodaattuu duraan. Muluu keenya takkas jira. Ansanii mikaan ajaa'ibu. An amma yeroo shanaffaa jaffaa ka argu ture meeshaa afarsaa kana. Yoo irra haa jaan amma wanni gurraattiin xiqqoon tun kana taate afarsaa meeshaan kee ol deemaa deema moo gad deemaa deema mee wooma kana danaa baasa rabbii si Wanti masila afarsaa meeshaa kee ergee namni barreessuuf sila viidiyoo gama biraa argee namni asila barreessaa ture moo jechaa ture asilan turre beektaa. Guddachaa deema moo xiqqaachaa deema afarsaa. Bara 2023 meeshaan Na dhibee na dhibee I know na dhibee wallahi dhugaa dubbachuu baay'ee na dhibe. Ati immoo yoon ibsu suuraa bara 2023. Ajandama kana jijjiiraa bakka abboo namni as keessa jiru kun martu dhiiraa mi wanni kanarraa maaltu haasa'uu barbaachisa bira tara. Nama nama aarse hin jenne malee jiru bar sanarraa dubbachaa hin jirru. Afarsaan fannaa naaf kofallee taphachuudha malee wayi wanti dha. Bar kuni hammum koflaati malee ilaa hammum koflaati malee wanni xiqqoo sila ajandaa ta'uu qabu yoo namni iimoorra waraabu yookaan miseenjararra mee akkana godhi mee akkana jedhee yoo waraaban nama qaaneessa malee kuni agartee inni shiruxii walitti qabeedheeti wanti mataa alaa akka kaa'eeru inni irraan hubanne sunuu yeroo san deebise barsa kan diishanii. Namni 700 as jirtan kun as jala hin godhamu. Na dhageeffadha. Na dhageeffadha. Koppiliin godha hundi keessa koppiliin godha walitti jirtan. Koppiliin godha. Ijoolleen Oromoo Ammoo koppiliin qophiin godha. fedhe naa godhanii haadhii jedhanii nurraa dhiisan. Normaalii manneen lafa keenya mamma dhugumachuun waan kasala wayii nutti fakkaate walii isaan wallaalchise. Laa afarsoo irra share godha afarsoo illee fidaa barbaadan. Viidiyoo nama Afarsoo fidaa. ati qoy walumaa galatti viidiyoo namantu. No dhugaadha wantichi fake miti dhugaa rabbi fake miti. Wallaahi summa wallaahi rabbiin asii fuudhee kun halkan barumsaa kan nan daleessifin dhugaadha bar. Maal Moo kakati jaala maa kakattaa bitootti waan dhugaati maa kakatta waan dhugaati maa Wantichi dhugaadha dhugaadha dhugaan Miira keessa bee yeroo maraa Maal fake ma jedhani? Ay. Kafee kee jedhee haa jedhu dhaggeeffadhu. Caala takka takka dhaggeeffadhu. Namaa jettee kakatiin obboleessoo dhaggeeffadhu. Ati nama jettee kakatiin walumaa galatti qofa. Wanni dhugaarratti yoo kadheesi dhugaara yoo kadheesi waan takka harkina qabu. Maaliif dhugaarratti kakadhe waalaikum salaam. Dhugaarratti kakadhe malee sabarratti kakadhe. Akka sheekaa dhuyina malee amma dhiyoo qabnu akka sheekaa dhuyina jechuudha. Kaleessa nu arrabsaa olee bari. Kaleessa maaltu maayikii warra isaan geejjibni nu arrabsaa olee. Bisha. Nuti gina. Nuti gina. Mubaarak arrabsaniiti nutti dabartan jechuudha. Bisha. Isin galee? Dubbadha ammaan tana warra jirtan. Sabboon namaa gabbuu isin ofii gabbuu foosii ol. Mubaarak amma galu jira. Isin galee mubaarak amma galu jira qola. Sirriitti haasaa. Sagalee nagaamti. Sirriitti dhagaamte amma dubbadhu. Ol taani boroo deemu jiru. Shaashaa jechuu jirra amma. Biyya abbaa keenya keessa. Biyya abbaa keenya keessa. صباح الخير يا حبيبي كيف حالك جيتو؟ Jirra kan hin jedhe maaltu isin dinqe wanti kun waan nama dinqu wayiitii ganaadha. Ganaa laaltu. Lafa gaadhaa jecha kiyya kana. Haqni kiyya ganaa. Gana laaltu. Copy link share godhaa. Fida namummaa haqa Oromoo barbaadu isaa fida. Jedhu mubeen eegee gara biyyaa galee kana mootummaa ta'e jedhi mootummaa akkamii waan kana mubee mootummaa ta'e jedhi mubeen gochuun danda'amu. Amma magaalaa Turkii galleerraa Istaanbuliin hin jira. Magaalaa Turkii seennee jirra. Mubee gattaa itti. Kan hin jedhe Nuree Caalaa. Caalaa dhagaanti sagaleen koo. Maal kun raammoodha moo wanti inni baatee jiru sun? Nama shakkee namni gadi ba'ee afaan banu biyyaaf dubartii arrabsu kan waldaa garadii jedhama namni akkana. Galee waldaa garad jedhama. Kanaafii namni jala Koi laali. Amma arraba tokko tokko fa'aa limbaas jedhee dhiise. Arraba tokko tokko fa'aa limbaas jedhee dhiise. Si na salfadhe wannatti sana arge. Wallaahi dhiirummaa kun jibbeen. A'uuzu billahi yaa rabbi kalqitee qabda. Amma tuuttoo daa'imman Laal hundayyuu gadi hin dhiifne. Qoy hundayyuu gara isin gadhiisa bara. Laal bakka lamatti waraabe dhaggeeffadha wanti isin godhu qabu bakka lamatti waraabe. Waraabbi kun bakka lama jira. Gurbichi sirba dhiirummaan qabu si galee gurbichi afaan malee dhiirummaan qabu tokko jedhe. Haga tuuttoo daa'imaa geessi tuuttoo daa'imaa hoota. Ani isaa miti kan na dhibe beektanii wanti na dhibe anaa miti jedhe guyyaa anaa kana laayivii isaa irratti uummata kana dhageenyaan anaa miti abbaan tifiraa qaba jedhe faanti takka tifiraa qaba yeroo sana achi deemee dhaabbatee dhaggeeffadha laa wanni isin godhu qabu achi deemeeti akkana dhaabbatee keetiin akkana dhaabbatee keeniti achi deemee as deebi'ee suutarraa ol qabee ifuma laalee si'a duraati gaala si'a duraa. Laalama si'a duraa kana hudduu gurraatti qofa mul'ata jechuudha. Si'a duraa kana hudduu gurraatti qofa jala mul'ata. Qoy viidiyoo sanallee kanaan gadhiisa gadi dhibne yoo jedhu ndaa'u keessaanis isin erga warri nu argachuu barbaade. Caalaa. Caalaa. Dubbadhu sagaleen kee ni jira dubbadhu dhaggeeffataa dubbadhu haa warra keessa jirte kun maal jaallatanii muutiidhaan ifta guulleettanii. Nan ijoollee shamarree eetti argite wama bucuu wayii harki isaan arge beektaa akka mucha isaa jechuudha. Wama hin jirre harki isaa. Maqaan isaa dhagaasee farsoo seeggaadhaan immoo mana banadhee damma isin agarsiisa baaseeti. Taakiin kiyyaa gubatu malee seeggaa kan inni godhaa ture jechuudha. Xiqqishoo wayii akka mucha isaa waa ilmamoon jedheen akka mucha isaa wayii harki isaan arge. Isiniif an dhiyeessa boricha. A'uuzu billah. Akkuma yoonii seeggaa jedhe farsoo seeggaadhaan maqaan isaa dhagaasee. Ani wanti isin dhibuu qabu ani rabbiin kun gaafa si saaxiluu barbaade suma saaxila. Dhaggeeffadha. Rabbiin gaafa si saaxiluu barbaade suma saaxila. Rakkina tokko qabu. Ati ilmi namaa jechuudha. Namni hundi amma asirraa waa barata. Amma ijoolleen asirra jirtu hundi keessan asirraa waa barattu namni nama arrabsaaltu. Gaaf tokko gaafa shamarran akkanatti daabboon isaanii hudduu keessa maaltu jira jettee gaafa shamarraa gabbaatee yaa oolte wallaahi wabbillaahi ilkariim guyyaa tokko numa salphattattillee. Gaafa haadha abbaa namaa qabrii keessattii fi as gubbattillee arrabsaa oolte numa salphatta. Wallaahi wabbillaahi naaman. Gaafa kutaa namaatii fi kutaa kana dhooyite ammaan tana wallaahi wabbillaahi kutaa arsiitiin kutummaan Oromoo tokko nagaa hin jiru. Maaliif hin jiru beektanii? Sabuma afarsooti malee ijoolleen ta'an takkittiin ijoolleen arsiidhaa nama dilas maraa miti. Akka isaan jechuun kutaa namaa kana arrabsee fixee lafarraa numa hin jiru. Wallaahi billaan jiru. Isaan kutaa kana arrabsee fixee haadha namaa arrabsee fixee ammaan jechoota tokko tokko faaratti ni as keessa yoo barbaachisaa ta'e. Jechoota inni harar gadaachisaa ture yoo fakkeenya fudhan. Jechoota inni dubartoota fakkeenya qaama saalaa gabbaasan namni yeroo isa gabbaasu isa kana raasa'u dubartii dhiiga boochaa ba'e bara dheengaddaarraa jechuudha. Amma kana immoo ijoollee isaanii tokko tokko maal jedhanii akkamitti akkas goote akkamitti akkas goote jedhanii horannaa loluu jira jechuudha. Ifiif mul'ise kana laayif irra mul'ise namni keessa sanatti hin argine. Galee. Ala. Wallaahi wa billaahi an suuraa isaa tokko isin gadhiiftan kanaa fi kabalaa tokko immoo kan bira jiru jira ka ijoollee shamarreetti argite gadhiisee jennaan intalli tokko boochee hube rabbii jedhi inni si haa arrabsu ati isaaniin qixxaattu kaasi ka jette yoo barbaade sagalee si dhageesse jechuudha. Tokko jedhe maqaan isaa dharraa kaasee afarsoo seeggaa jalaa barreessaa komentii irratti bakka argitanitti afarsoo seeggaa jalaanii itti maxxanfameera kun maqaan isaa. Ibsaa abbaa jaalala tokko fa'aa jiru FB hundarraan jira FB kun hundi sanuma viidiyoo isa. Hundi namni nama xiqqeessu macarashaan isaan xiqqaata bar. Namni nama xiqqeessu macarashaan isaa inuma xiqqaata. Ila mucaan hoolaan kun jechuudha. Namni xiqqeessu laa ambarii laali mubeeko laa gaafa hayni Oromoo gabba hamaa jedhame. Gaduu baama beeki. Gaafa hayni Oromoo gabbaama jedhame hayni miskiina gabbaama gaafa jedhame gaduu baama. Haqa Oromootiin gabbaase malee haqa kiyyaa miti bara. Wallahi. Haqa Oromootiin gabbaase. Oromoo Viidiyoo sana eenyutu waraabe laayifii jechuun ammuma argine liivii irratti moo ofii namatti ergame akkami waansa? Liivii irratti bara liivii irratti uzmalaa kun waan kanaan gabaabaa kana jedheetu machi naannee as naannee ka'ee maal godhee gattaa'eetii kursii irra ba'ee ol qabee qoo viidiyoo isinii lammaffaa isinii boossi godhe warri immoo keessaan hojjetan keessaan isinii erga hundi guddaan isaanii sirri laaltu jechuun lamaa jira viidiyoo lama waraabe. Caalaa ergasii immoo jechuudha ilaallee liivii irra yeroo ture. Addunaan waliin gahameera Facebook illee Nan kaasa bar guyyaa kaaseen ture bara guyyaa maal nan jedhee guyyaa gastii isaa irratti nama 1000 ture gastii isaa. Namni keessaa walitti ergee baay'eedha. Hatta Facebook irra bara Facebook hoo Tabiraalee jira faafii tabiraalee jira bara faafii tabiraalee jira tana gartee akkana ol mul'isee osoo meeshaa kan isaa harkatti ol qabee jala kan qofa gurraatti jira. Rabbi nama salphisini namichi himaa tuqee nagaa. Meeshaa keessa baadhateetti bara waan inni nu jechaa ture bara tokko tokko beenaar. Gimaata. Caalaa dhagee har'atti Mubaarak faa tabaaru ture beektaa mana Dr. Abdiyyee fa'aatti Mubaarak waan jedhe qaba. Namichi himaa tuqee najaan bahu. Uummanni jimmaa miskiina nama salphisa akka nama baasa. Kana faafii wanti si galu qabu faafii. Yeroo maqaa arsii bichaan tuqinaati maqaan afarsoo raggatuun sirriidha. Arsii takka ittiin tuqinaa arsii wanti isin galu qabdu arsii kabaja. Arsii dhalabsinaa warri komantii nama kabaja. Arsiin kabaja namni dhimmi irraa qabnu. Afarsoon yoo ta'e malee Arsiin Mubaarak musammaa konkonaa gireeshi gaa baga gammaddee baga sirraa salphate mujrimni kee guddaaniiti. Baga gammaddeen siin jaa muubee keenya. Abo salaam. Caalaa amma jechuudha waan caalaa. Yeroo takka meesii jee. Tokko jedhe. Toora galchi sammuna namni tokko horishama qabatan gara taasisaa. Mataa ol qabatee hin deemu. Ana amma Okay, naa galche yoo galchitan galchitanii na wal harkisa rakkoo miti. Kabajaan biyya koo keessatti simatamee bakka inni deemaa jira. Maaliif ajaan hojjenne gaariin hojjedhe. Kun jaljeessi jechuudha. Suuraa Biyya galuutti hin qabu. Nama akkasii fuutee bara. Deemee immoo namni nama xiqqeessu keessattuu dubartii xiqqeesse inuma xiqqaata. Bara caalaati Amma dhaggeeffadhu mee jaala keenya kabajamaa fi qabsaa'aa mirga namummaa fi hoi mee faafi hoi jaala keenya qabsaa'aa. Maal irraa suura muuziqaa fuudhee jiraata faafi. Way neef an dhaamsa.